Ani tidaaris naaf hin taatu, halkaniifis naaf hin taatu, guyyaafis naaf hin taatu, ati kara gubbaa kana qofaadha jette. Qalbii ijoollummaa fedhiin galaanaa yaadatuun beeku narraa godaanaa siin si filachuu hawwee waa lachuu galgalli dhufe karra cufachuu regaa namuuri jennaan harkiseen kelloomree mana kee buuli jennaan qalbiin koo allaa baree regaa boruu na murtaa bokkoonni isaa murinii. Tole, an Addunyaa jedhama. Barreessaa walaloo fi yeedaloo weellisaadha. Egaa Addunyaa Show yuutuubii keessan, yuutuubii kan keenna, yuutuubii uummata Oromoo hundaati. Egaa yuutuubii keenya share, subscribe, like godhaa. Yaada yoo qabaattan karaa koomentiitiin nu barreessaa. Aartiif aartistoota keenya ijoollee qaxalee ol adeemoo hedduutu jira. Sagantaa keenyaan wal agarra. Yeroo hundaa hojii aartii, hojii midhaagaa, meeshaalee muuziqaa ijoollee taphatan, ijoollee tiyaatira hojjetan, ijoollee abdii hegeree ta'an hedduu qabna. Gosa Alamaayyoon jedhama. Ogeessa saaksifooniiti. Kan hin argamu as godina Baalee magaalaa Roobee baandii Madda Walaabuu keessatti. Egaa ka yuutuubii keenya yuutuubii Addunyaa Show jedhamu kanarratti hojiilee akkana akkanaa kanneen qabannee isiniif dhiyaachaatii jirra. Isin immoo nu faana taatan yoo ta'e wantoota hedduu hojjechuudhaaf qophiirra jirra. Wanta hojjechuu qabnu immoo barbaaddan yoo ta'e karaa YouTube keenya Addunyaa Gaashuu jedhuun share, subscribe fi like gochaatii yaada keessan nu biraan gahaa isiniin jenna. Sagantaa itti aanuun hamma ol agarrutti sagantaa bal'aa qabannee amma isin bira geenyutti Angosaa Alamaayyootii Addunyaa Show. Yaabamee kooroo bira garaa kololaa kooyoo mana garaa. Yaabamee tooroo bira garaa kololaa kooyoo mana garaa.